Hinduulluun duulina. Lolli warra kaabaa amma deemaa jiru taankii fi jettiidhaan kan jarri wal diru. Lola sanyii tokkoo kan obbolaa tiruu nuti ittiin hirmaannu kan nu gashu hin jiru. Takka nu laallatu lolli jara jidduu kan nurraa eegamu jabaannee wal jaaru jarri wal haa iddu. Qe'ee keenya dhufnaan ni lolla ofirraa ibiddaan akoonna akka isheeta birraa. Sanii achitti immoo dallaa namaan taanu du'a seenaa hin qabne kaaba dhaqneen duunu. Kan har'a gabbahee duulaaf nu kadhate kaleessuma ture duguuggaa sanyii kan nurra raawwate. Godina keenyatti Oromoo qulqulluu meeqa kan dhumate. Qabeenyis guddaadha lakkaawwameen dhumu kan nurraa gubate. Xiqqaaf guddaa keenya rasaasni naafteenyaa meeqa nurraa nyaate. Dargaggoobtii biyyaa baay'ee galaafate. Madaa kaleessaa san nuti hin dagannu waamicha alagaas yoomuun owwaannu tokkummaan wal jaarree keenya haa tikfannu malee daboo diinaaf walqaa'itiin hin dhaqnu. Seenaa fagoo miti kaleessuma ture kan gurmuun naafteenyaa nu fixuuf tirtire. Kaleessuma ture konkolaataa 40 kan nutti dulsise. Hin turre dhihoodha kan lubbuuf qabeenya nu jalaa mancaase. Hin dagannu yoomuu waan jarri naafteenyaa nu goote kaleessa katabne ol keenya galmee seenaa keessa. Garuu ishiin dagattee duulaaf nu waammatti miidiyaatti baatee naaf lolaa nuun jetti. Abadan hin lollu yoomumaa nuti gondor dhaqnee lola nu laallanne kan bu'aa nu qabne. Birgeedii Minilik kan kalee nu lole rasaasaan nu dhahee gariin nurraa qale. Hin saalfannee baraa jallaa dugda hokkoo nuti isaan hin feenu naafteenyaan nuuf rakkoo. Godaannisa durii kan bara Atseyootaa osoo hin dagatin seenaa san deebisuuf jarri amoommata. Garuu sun hin taatu sabni koo wal jaaree roorroo ni dhowwata. Gaangeen dhalan qabu maseenee jiraata. Amaarri onneen qabu sakkaree dhaadata. Qeerassi naman tuqu yoo tuqan dhowwata. Walloon gondor hin dhaqu qe'eesaa eeggata. Kan qotiyyoon qoteef harreen gurra argatti. Kan Oromoon loleef naafteenyaan dhaadatti. Na gargaari jettee siin dhaadatuuf deemti. Abadan hin deemin jarri dhalfa yaafti. Dhagaan gargar cabe walitti heffayyu gargar cabnee jira naafteenyaa yoomiyyuu didi duulan deemin kan iyye haa iyyu. Abadan xeefii haamuuf malee haamtuun mukan ciru. Dachiin abbaa keetii waa gondor hin jiru. Achi dhaqxeen du'in yaa saba kootiru. Tolinni Amaaraa hanga daba haamtuu kan ishiin iyyituuf hanga rakkoo baatu boodarra si lolti si dhiisuuf hin taatu. Otoo kan kee danfuu kan namaan marqini osoo gaangee qabduus harree yaabbatini ofumaa of jaari diinaaf hin duulini. Gootni sihiif jecha kalee wareegame kan naafteenyaan dhahee jaraan ajjeefame qabrisaa haarawa maaliif dagatame. Isarra ajjattee naafteenyaaf yoo duulte madoo mana keessee yoo walqaa'it buute maal jennee si waamna lakkaa balaan buute. Safu seenaa gootowwanii kan dhiigaa fi lafeen kalee barreessine hojii fokkataadhaan akkan balleessine. Abboonni Oromoo naafteenyaaf hin duulle ofirraa qolachuuf itti duule malee. Seenaa sabaa eegi tasan jallisinii diina innikkaatiif duulteen duushisinii. Tokkummaan socho'ii walii kee jaaladhu fira biraan qabdu walitti abdadhu. Gaafa Shawaaroobii gaafa madoon qalame godaannisa seenaa kan barruun kaayyame yoomuun dagannu daba hojjetame. Gaafa Arbawaayyuu namni Oromoo lama kan lubbuun dhabame. Birgeedii Minilikiin kan nurraa ajjeefame. Qarbatuuf yaalamus kan reeffi dhabame. Dagatamuun qabu roorroon naafteenyootaan nurra raawwatame. Dagannu yoomuu qottoo fi gajaraan gaafa xaayyiitti nama 3 ajjeesan hangammaa nuun himni reeffa bakka geessan. Ammas dabalataan karaa kaarra qorii nama Oromoo 5 qalan akka horii. Hin dagannu kanas barreessinee keenya dhalattoota boriif. Dubbatameen dhumu kan jarri nu goote garuu san dagattee wallaalaa nu seetee naadirmadhaa jettitii fiidhaan gabbaate. Asumatti fixa sinitti dheeresse dubbii yoo baay'ate harreetti fe'amu jechuufan gabaabse malee roorroon jalaa dubbatameen dhumu yoo sinit odeesse. Hammuman beekuun warran beekne gorsuun irra jira kan qajeeshu isa namuu waliif labsaa gondor deemuu dhiisaa bakkuma jirtanii of jabeessuu cimsa. Ammas irra deebiin nuti duulan deemnu duula seenaan qabne duula fokkataadha kan achitti duutu reenfi qarbiin qabne. Hanganuman jedhaa wal biraan naaf gahaa xumuradheen jira nagaha naaf taha fayyaata jiraadha duula nu laallanne hin deemina. Of jabeessaa waraana keessan jabeessaa waboo cinaa dhaabbadha isatu furmaata Oromoo fi Oromiyaati galatoomaa fayyaataa.